Hayya kai waa kan dandeenye kai. Hayya kai jee. Hotu gabbai. Hotu. Aboo deema mana laafatti kana Hotu gabbai. Inni guduraa siin beekaa tira laafatti kana deema siin irraa Hotu gabbai. Biyya kana keessee afaan banuun baay'ee qabdu. Yalla deema nirraa baan masi. Baan irraa mu. Baada. Intala kana jala kuchiiftee mas jala hiikee Haa kutanii boon irraa Hayyeega. ta'e gadi gadi kutan. Hayyee ga'atis bultii aanee digatin bultiin diina gaan jiraadha. Kiyyatu qofnaan dar siin diigaa malee siin diiga. Guyyaa Inni akkas diigee. Wallaa namni kan Irratti godhate kunu. manaan ga'ee akkasitti deebi'ee si deemuudha. Deemta. Eewa. Hayyee deema deema mana. Mana mana jechuudha. Bayi deemna nirraa. Hattu. Bayi nirraa hattuun faayidaa jira. Hattu godha. Buda. Amma ati diirumaa wal keessa ati diirumaa siin gostiftee. Kanumaafuu waan gootu. An dhiirummaa hin garsiifne isaa bakka dhufu jiraata. An dhiira dhiira jee. Dhiirta kana jira. Micaa kana jaalatteemi. Eh. Akka ilmoo namaa takka qaceele karaadhaan fuudhi. Kalaas an akka shari'aatti ta'ee Kelma bartana khayra isaa beema. Antanaa jawaan barbada. akka shari'aattis ta'ee an hattuun taane amman tana kunneen nama achi deemee tumuu keessa deemee bakkuma eeggatti balleetti fuudhee Angaaba hamtuu asii bichaan dhagahin. Hamtuu isii qofa dhageenye ittiin nama. Sanii miti. Eeggata torbaan takka mana isaa jiru torbaan takka. Sanii miti. Hai maal achi goo torbaan takka Rakkoo guutuu. dhugaatii tajaajilteetii bara walitti ana. Torbaan takka guutuu mi'a maal achi goota. Akka dandeessu bara tajaajilteetii waan homiyyoon tun gala si gaafata waan homiyyoon tun har'u jirti waan murtii biyya keessa si naqe tan maraa jemmari tan muduraatu naa hojii tabi gomana naa godhu. Yoo na. Gomana lama. La Na gaafatta. la la. Eewa. Na gaafatta. Hin gaafatin hin gaafattu. Hin gaafatin hin gaafattu. Egaa waan Bultii keessa maaltu naga takka bultii keessa seenee hin beeku. Akka jechuudha. Oromoon saba godhu. Akkuma ta'etu waa Aadaa qabaatu qabdi. nama Ammoo kan akka seeratti seera Oromoodhaa sanittis waa hundaa guutuutiin fuudhaa jechuudha akka seerattis. Akkasi. Abbaa asirratti taphatte. Maka xureessaa jechuudha. Aannan fuudhee jira osoo gosa umusinaa osoo itti himin ishee dhugaa fuudhee hojii jaa jira jee akka odeessa. Taane gara qabdi jaa. Bira kun wallaa kan cilee guddaan guutuu afaan inni gani. Afaan Yaa. khayna irraa bimmara. La. Dubbii hordofuu ni deemaati. Amma Torbaan harkaan illee kabajaan beektaa mana kiyya seene mana kiyya keessatti. Harkaan hin tuqu jeetiin Oromoon aadaa qabdi Bultii takkaa fi takka Mana kiyya tarkaa sin tuqani khayna irraa fuudhuu deemta harkaan asirra yoo. Bira kun Khayna irraa deeman. Gartiin isaa sirti. Gartiin isaa sirti. Jaartiin isaa har'aan kana raashinaan Maaltu yaada mana kiyyaatti si kennu khayna irraa bahi. Raashinaan bitattee karaa Khay magaalaa. khay khay khay. Kanaa jechuun dhuftuun galu hin qabu. Hin galu. Mana kana abbaan fayyada hin baasu. Akkuma godhe. Yaa khayna irraa bahi. Mana kanaa wanta hin qabdu. Kan si baafnu irraa. Maaltu na baasaan too khayna kiyya jira. Wallaa wallaa. Aaminaa sabaatti jiru. Wallaa barantaa. Yeroo ani taa harkaasti dhuftee manaa na deemu. Yoo wanta kaartoon akkatti baran daramne. Kayyan. Kiyya walumaan jiraannu. Eewa. Ayyeen ilaallaan. Eewa takka adillee guddine akka itti bishaan ta'edha. Gurbaan ammaan tan sumayyaa illee ni fuudha jaa jaartii teetillee ni fuudha jechuun jechuun jira si daffaru jira. Kanaaf amma inni haasaa kana keessatti waa'ee gantummaa illee oofu jira jechuudha. Muyyoon marri keenya marri maatiyya. Walaa nama tana waa'ee gantummaa sana hin beeku. Yoo dhugaa rabbi dubbanne dirqama bulummaadha ni jiraami. Kana malee waa'ee gantummaatii fi jinni kana hin beeku jechuudha amma saayimmaa keessatti illee. Amma naaf inni asii wal barre garuu akka ajaa'ibaatti duraa wajjin jaataa turre. Isaa saayiba gantuu ta'e malee. Nan rabsiin kaa'u namaan tan Akkasiin gantuu jee. sitti ta'uuti. Ee akkasiin jee. Akka keetti nan Eewwa. arginu gantuu namaan nan rabsiin amma. Nama jechuun ana duuba amma oon tana ati viidiyoo muduraa kana isa keessa. Viidiyoo halkan tokko dhuftee sumayyaa unkaa dhuftee viidiyoo murtaa. Viidiyoo sana wanni unkaa dhuftee faan unkaa dhuftee nama hin jirre. Eessa gargati? Eessa gargati? Viidiyoo sana martee jirte viidiyoo. Eessa gargati? Argi gaa. Maaree. Viidiyoo sana eessa keessa yoo gadi hin lakkifne silaa viidiyoo sana garte as dhugaa jirtu himte. Nama hin jirre jechuudha. Arraa borus biyyoon gardi isaanii abbaan si qunnaa quba qabaa? Ani hin kennamtu jeemi isin amma isin jaalattee abbaa sirriitti walitti firraa buusan tiyyaa biyyummaa gantummaa si Subhanallah. dhageessa. Wamaa wal beektan miyyoo asii wal bartan. Ijoollee ganda keenyaati ijoollee ganda keenya akka taane isin inni Naannoo biyya kaa'u taatan malee dhageessa. gantummaa fi abbaa kana sumaaf bitu wal beektanii Dhageessa. Sa wal beekna dhageessa. Wal beeku. Ijoollee gandaati isiyyi isayyi wal beekna. wal beektanii Wal biyyatti. beeku wal beekan. Ee wal beeku. Yaa akhi wal beekna wal beekna ijoollee gandatti walitti dhiyaanna naaf isin abbaa isin biyya kuni. Haa wal beektanii gatta garsayyoo israa'el tokko qubisa qaba. Qubana qabane. Galgala kanaa waa si dawwalee. Dawwalaniiti Abba dawwalee. Natti Jechuun eegumaa si dhufeen dawwalaree. Eegumaa si dhufeen Eega. dawwalee ani gada biraan jedhee maatii naaf inni nuti naannoo tokko. Egaa naannoo Egaa dhuftee dawwalee si dubbisee jechuudha. Biyya nama gartiyee. Waan nama wareedha. Gaamman tana abbaan sun dhufee akka motora. Bara amma egaa hojjaa jettanii dhageessaa dubbii mana kee teessee. Barsii miti bara. Narraa Adeemaa abbaa nama mucaan dhaana jaan deemnii hin jaalatanii jitu jirtaami. Abbaan ishii dhachu sunu isin biraan fuudhu. Isii moo wal jaalatanii maa kana bara anis amma jaalattee isin jidduu dhaabbachuun barbaadan. Eega isin wal jaalatanii isuma tan narraa fudhu jetti duraa ka'ii deemina. Bayi. Akkumatti hin ba'a. Deeminee maal barbaadisa waan biraa? Waan biraati. Maal irraa barbaaddas? Maal asii barbaadda? Kai bayi maal irraa kai irraa bayi siin sabboontu kai siin irraa deemu. Ati kana dhaabbadhu dubbii walitti qabnu. Laala dubbii walitti qabnu. Sabboontu. Takkanaati. Kijibaa narra kaa'u jira laala dubbii jalaa fuudhii. Amma inni amma isin jechuudha waa gontummaa akka ofu jira jechuudha. Gandummaan hin jirtu. Ani ilma Oromooti. Oromoo guutuuf hin dhaabbatu. Sirrii sirriitti. Kijiba kanarraa kaa'u. Bara wanni wayiin bitatte karaa magaalaa deemte. Wayiin bitatte karaa magaalaa deemte. Kan karaa deemte. Karaa Mera dawwal. Siif isillee. Mera dawwal mee. Irratti hin dawwala. Telefoona irratti hin dawwala. Eenyuun ta'u? Feruuza. Feruuzamu. Feeruzaa irratti hin dawwala. Kan geenyu mudura maal maal sirraa qaban as kan jawwaala maaltu godhe jawwaala. Akkana. Mee haadha tokko. La la la. Irra dawwaluun ta'u. Maali? Maal irraa qabdi jaartii jedha. Bultii Jaartiin jirra. Siin beekamaan ture. Hayi beeku. Si gantummaa fi deemre. Gantummaa namni siin jiru maal irraa barbaadama? Bara gantummaa fitte. Gantummaa Ati Ati gaafa jirbii waragaltaa kaasa? Biyya warra biyya kan. Anuu ishii tana akka inni takkaa gartee jireenya keessatti akka inni bultii keessa seenee irratti taan asiin siin asiin laaqaa irratti ana laa'u jaartii isaa amma tana na bira illee dhufti. Wayi nu dubbisnaa takkaa gadaa waa'ee gadaadhaa isi duuba maqaa ittiin doonu gadaan akkanaa nama akkanaatii jiyee takkaa maqaa ittiin doonu yeroo isaa golla banis dhufee wayitti araarsee biraa deeme takkaan dubbannee jiru yoo inni achi akka ta'etti tumee miidhamu jaartidhaami Jaartii. halaas jaarsi keetti ta'us dhufee amma nama kan taate ishiin hoggaan yookaan saba wallabde natti dhufti. Halaas namni biyya namaa jira mire bara biyya itti nama keessatti namni jaarsuma dhaqa. Nama gandaa waan Nama gandaati. itti dhiyaatu. Nama gadaanis ishee ol barree. Kanaaf jecha ishii sangaa gisee isaan wal lolan dhufee deeman walitti fayyisee dhumu biraa deemaa bakka gadaan akkana akkanaa jee waa isaa maqaan dhoonne amma isaatu wayaa gantummaa illee fidee haas amma ishee sun isaa dhuftu eegatin eeha Wanni itti jirtu siidha ati aji gaa bultii namaa laaqatin Kan deemu. bultii tigidanaa kan jiraadha kubbii gadaa. Eenyu? Laa. Amma kan irraa ta'e fudhu isii isin irraa fudhu. Wal jaalata, Wal wal waan si qabdu. Eega wal jaalata, Bultii keessa wal seenee jaalata. jijjiirra namaa duraanis bultii keessa seenee. Ani Sammuu gartee ijoollee naaf isin Ewa. Hammijoo tana gartee karaa shari'aatiin karaa aadaa fi safuu qabna akkasi fuudhuu kee aadii eega wal jaalattan rakkoon qabu isiniif goona. Kan inni irraa fuudhu deema isin. Harka adamman kan kaa'u. Haadha kiyyaatti maal si Ate adamman kan dhageessaami. Kanaa lammata dubbii isaa gadaa ilma dubbii isaa duwwaan seenu. Gurra jalan qabatin. Baay'eetaan isin maaltu? Gandummaan isaa. Kan- Ani jaarree kai kai jala deemee hin jiru jala deemee jedhanii hin deemaree. Haadha irraa baay'ee. Gandummaan Deemaree. gandummaan isin wal qabdan haaftu Haaftu yallaa haayee haaftu. haaftu. Narraa haa deema. Hin dhageessaami. Irra na waliin maal jecha. Waan irratti wal hin jirtu. Bar telefoon aan telefoona Haadha qabu kiyyaatti maal sun hin deeme haa. Maal hin dabal? Yallaa kunuun. Amma aane si qabu si qabu Akkamitti? jaartii isaa tanarraa si qabu. Jaartii ammaa si keessatti bultii Jaartii isaa tana irraa si qaba jii intala tan nuti gama keenyaan amma rakkummaan isii bichaan nutti hin dhufin malee fudhadhu. Intala yoo fuute baay'ee bultii isaa san dhaabbatu bara. Bultii isaa san dhaabbatu bara. Haa kun har'a booda gada Amma yoo amma si gartee aantu baa amma taa'ee sirnatti dhala. Rasaala kabaree. Yoo wanti taane ati kan fedhani. Waan taane haasaa. Kanaas ni fuutaa. Antanaafu Yoo inni sirra dalee. jaartii isaa illee ganda kiyya. Intalti ganda kiyya. Intalti eegaa si gandummaa fi deemee eegaa ol gandummaa si deemanii. Nama akkanaa jira hin teessu waan takkaa takka wayita biyyattii maa akka Aanan rabaa yaa gubbaa kan maal bultii keessa hin deemu. Wallah wallah. Anis ni karriba amsin karriba. Wallah wallah gada. Haala diidame. Ergan ammoo bultii isaan diigu booda wayittaan. Ammoo Ayyoo wali jaalatti. Kakarri ni jaalladha. Dubbii isaa dhageesse. Ammaan tana nagee taanillee nama keessumaadha. Ammaa hoo kan jala bahee jiraame. Ee kai bayi narraati. Niin baay'eera. Baanuu isa jala kan ol siqsin isa jala tasharaafatu jirta sin jala. Isin duraan. Yoo as silaa miti bitaa sin silaa silaa hidhee bar akka awwamma kaan irraa ba'ee awwamma inaa sin jeeti kaan irraa. Isa kanan baanoo? Viidiyoo. Keenya. Yaa suma yaa gurbaa kana harkaa isaan danda'u. Yaa gurbaa kana namni egaa namni kun hojjaa tokko jibbaa kan irraa bahe. Hanga dhugaa hanga sun. Kan yaala Ati mata dhaabbadhu. Kan yaana. Akka waan rabbii jirtu. Wallahi Awwas kan atillee himaa jiru. Fiyyoon tuullee ragaadha. Atillee ragaa tasuma. Waan inni godhatu ni garta. Isinillee jara keenya eeggattoota keenya ragaa nu ta'a. Isa Bultii qabeetii jira. jira. Ani qabadhu na garta. Namni bultii diigaa jiru badaadha. Atis bultii dhiisee Ammoo deebi'ee ammas waa'ee gantummaa raa'oo. Amma erga inni ta'an dhufeefu an jaartii isaatis isaa gantummaa fidee jiraaf wajjin deemaniini yoo diddee dirqitti mura isin Gantummaan isin deemne fi Eewwa. hin jiramu. isaa gantummaa ofi jiru. Duraan isin. Bultiin isallee Ati adii ma gamtu. irra dhaabbadhu bultii isaa. Ammoo yoo bultiin biyya as booda yoo bultiin biyya gadaadhaan yoo gadaadhaan bultii diige Eeganii diigetti harrabee lakkiin keessa galchine bartoo. yoo ati biyya harrabuu dhiisi yoo ati waan takka akkatti waan hafte Yoon akka yoon akkatti gartee isin awas yoo adii keessa. Lama osii taatee jirti. Teemma lama osii goonee jirra. Lama ati baay'ee gaan 3 13 godhara 4 godhara. Walla Isa kana asuma dhiisi. harchisaati. Ee dhiisi. Akkuma duraan tola yaadetti tola yaadetti. Biyya gandi isaanii nara quba qabanii akka isheen isaa hojii teessee miidhamtu hin barbaadu guyyaa meeqatu jira waan meeqan qabsu jira. Hayyee hayyee. Takka ni fuudhee jira yoo fedhe. Yoo fedhe ninu gadaan kun fuudhee jira yoo bira. Yaa fi maal taasisaa? Ministeerri asiin qotaa fotoo. Laalamma. Eewwa. Ka'aana Kan. irraa baanu maal taasisaa? Hayyee. Takkanaati ammootis kilmaadha. Hayyee. Gadaa nama kiyyaa nama ganda kiyyaatii yoo itti haa biroo isa yaa qabu taate yoo kan sirra dawwalee telefoon isaatu yaa qabu taate Qabu jaa biroo naaf sun ta'uu godhaa. Tasanii dirqamaa fida. Sa. Silaa yoo rakkoon irra dhufte namni namuma isaa tokko bira dheessa. Nama isaatii miti kun bira namaati. Bultii jala san seenin. Kan jala deemee Waa jiru jiru maal ta'e? waa kiyyaa illee seenin. Egaa eegi deebi'ee atis. Takkanaati. Inni gazaami. Anamma karaa gabaabaa. Mandana ishii Ana galtee gabaabaan irraa ba'a. ishii manaan gadan Kilma. deebi'aa. Kaan irraa ba'a. Ammoo amma isin duraa beekte dhalaa jira. Xiyyaafte isaa kophatti wal garraati. Yoo rabbi isiniin fedhe Eewwa. inshallah. Aku saya dua itu nunu lama ha. Amma kata lo kayak dia kata mari mari dah mari mari dah. Anak makan hati. Nah minjem mau ketulbami. Eh? Amma kharto kon pura kamera dulu jera. Narraa ba'aa jira barbaadu biyya nutti mul'inaa. Dulu jera. Ada apa anjing gua harus gua. Bahaan baha kan irraa baasa kaasa bonta nyaata ara sitti manni amma mana kana ture amma su walla yaa kan su kuma kabus ni bai ta wata. Ayo baik. Ni Ayo baik. Amma mucaa koddaa tana amma tana sukkarii Yaa ta'e salaa yaa. aarri lafa hin danda'u ni gaggabaa amma. Suka ni mana suka itu nim. Yaada. Eh? Awwa ala wal ba faamnaati yaa mana kiyyi jirta mana kiyyi sin tuqu. Ayo terpamna. Yaa ati akkati buutii Ayo ayo minjem orang tu ni hai. Hai hai dia ber. Hot lebih. Ayo hot. Aboo deema mana kana kana Hot lebih. Buutii guduraa sin beekaa ati laafatti kana deema sin irraa Hot lebih. Bilang saya afaan belum badan qabdu. Yalla deema irraa baan masi. Hah? Baan irraa amma. Baada. Kuchifte intala tana jala kuchifte amma jala hiikee Haa kutini buun irraa Hayyee ba. tuni kadi gadi. Hayyee atis bultii aanaa digatin bultiin diina gaan jiraadha. Kiyyatu qofnaan dar siin diigaa malee siin diigaa. Guyyaa Namni akkas diigee. Wallaa namni bitan Wanta dhaatin kun. manaan ga'ee akkasitti deebi'ee si deemuudha. Deemta. Eewa Hayyee deema deema mana. Mana mana jechuudha. Bayi deemna irraa. Hattu Bayi irraa hattu faayidee jira. hattu godha. Ammaan tana. Seen michuu. Ammaan tana addaan dhufa.